Bismillaahi jedheen jammara maqaasaa. Alhamdulillaahi faaruun itti aansaa kama nu taasisee caaltuu ummatasaa bakkuma jirtanii nagahaaf rahmata nabi irratti buusaa. Dhaamsa xiqqoon qabaa qalbiin naaf hubadhu diiniin amaanaadha qabaa jabeeffadhu nagahaaf rahmata nabitti buufadhu yeroon sin darbini karoora baafadhu beekumsa qabduu fi humnaaf qabeenyaanis diinii kaddamadhu beekumsa qabduu fi humnaaf qabeenyaanis diinii kaddamadhu. Akii kabajamaa obboleessa qaalii, uktii kabajamtuu obboleettii qaalii, tooftaalee jireenyaa diiniin of madaali, dhandhama jaalalaa daawwitii jireenyaa keessatti of ilaali, dhandhama jaalalaa daawwitii jireenyaa keessatti of ilaali. Mee gurraan as jedhii waa sitti hasaasaa, ijaan hin mul'attu qoreen bishaan keessaa, of eeggataa deemi rabbitu si tiksaa, diinaf bakka laatiin gargar nu tamsaasaa, wal jaalachuu qabnaa akkuma kinniisaa, jaalalti jiraannaan kinniif nu daymeessa, jaalalti jiraannaan kinniif nu daymeessa. Alhamdulillaahi duruu tokko taane daran cimuu qabna waan duraan hojjanne amaanaa hayyootaa ofirratti baanne ka'aa rafuun qabnu ba'aa guddaa baanne achi tarkaanfannaa harka wal qabanne achi tarkaanfannaa harka wal qabanne. Ajaa'iba gudii garee sumayyootaaf garee bilaalotaa madda burqaa diinii dhaaltuu ambiyootaa bu'uura beekumsaa doktoraa fayyootaa soora qalbii namaa daawwitii ummataa damma damma caalu way mi'aa barnootaa. Kan beeku barsiisaa kuun irraa barataa gaddaa fi gammachuus walirraa qooddataa lubbuu ofiif caalaa waliif mararfataa kan baankii addunyaa dhiisee kan boruu kaayataa inni harka hin qabnes onneen isaa goota isuma kennateef rabbi isaatti boohee du'aa'ii kadhata isuma kennateef rabbi isaatti boohee du'aa'ii kadhata. Wayyo islaamummaa baguma koo taate an gammadeesitti ifaa jireenya koo daandii jannataati kottaa qabsiifadhaa yaa ilmaan namaati osoo beektuu dinnaan boru beekkadhu kaa dukkanti si nyaatti osoo beektu dinnaan boru beekkadhu kaa dukkanti si nyaatti. Ifaa diin islaamaa kan yoomuu hin dhaamne jiruun ilma namaa isaan malee hin tolle kottaa haa barannu ka'a yaa ijoollee kottaa haa barannu ka'a yaa ijoollee. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makraja kan isa sodaateef rabbiin bakkee tolcha irkoon keenya simaamee nuuf baasi haajaa diinii kee nuuf kenni rahmaa yaa ilaahi nu diin malee hin tollu wallaahi billaahi nu diin malee hin tollu wallaahi billaahi. Ahii yaa qur'aanaa maaltu si fakkaata damma damma caaluu way mi'aa barnoota madda dhala namaaf kan ta'e furmaata dawaa qaamaf qalbii yaa qulfii jannataa dawaa qaamaf qalbii yaa qulfii jannataa. Koottu yaa namana maaf hafta alatti waswaasa sheeyxaanaa qoladhuu fagootti qur'aana baradhu haffazii qomatti wirtuu lafee dugdaa kan siif kennu murtii isas si fayyada addunyaaf aakiratti isas si fayyada addunyaaf aakiratti. Ka'i yaa barataa baradhu diinii kee qoosaf kolfaa taphaan hin gubii yeroo kee Ka'i yaa barataa baradhu diinii kee qoosaf kolfaa taphaan hin gubii yeroo kee qur'aana baradhu tolfadhu jiruu kee akhlaaqa bareedaan dhaalchisi ilmaa kee akhlaaqa bareedaan dhaalchisi ilmaan kee. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana nuun jedhan nabiin irra caalan keessaan yoo diin barsiiftanii jannataan galfamaa galanni keessanii jannataan galfamaa galanni keessanii. Yeroon na daangessee dhaabbadhe asitti hanga rabbiin fedhee deebinu walitti du'aa'ii deeffadhee gama keessanitti nagaan naaf jiraadha bakka jirtanitti maqaa koos barbaannan kaliifaa isaaniiti. Thank you very much afaan ergisaati.